daawwattootaaf dhaggeeffattoota televizyinii moo'aa gooftaan keenya Yesuus Kristoos bakka jirtanitti isinii wajjiniin haa ta'u. Nana mana soomaaf sagada keenya guyyaa 21 har'a guyyaa 6ffaa irra jirraa. Akkatti jabaattanitti fufaa jirtan nana mana warri dadhabdanis homaa miti itti deebi'aa. Warri nu wajjiniin hin jalqabne somaa miti jalqabaa. Gooftaan Waaqayyo guyyaa lakkaa'a miti. Lubbuu keenya, amantii keenya, hafuura keenya lakkaa'a. Garuu baay'inaan, kumootaan, dhibbootaan, miliyoonotaan akka sagannu, akka kadhannu adaraa jedheenis hin gaafadha. Yeroon kun yeroo wallaansooti. Dukkanaa wajjin, cubbuu wajjin, seexanaa wajjin, hammeenyaa wajjin yeroo wallaansooti. Waaqayyo immoo nu gargaara. Kunoo dubbiin Waaqayyoo gaarraa wangeela Maatewos boqonnaa 8 irratti. Dubbiin Waaqayyoo wangeela Maatewos boqonnaa 8 lakkoofsa 14 15 lakkoofsa 2. Achi keessatti ergamaan Waaqayyoo Maatewos maal barreessaa waa'ee mana Phexros. Phexros ergamoota keessaa namoota nama jireenya qabudha. Gooftaan keenya Yesuus Kristoos tajaajila Qifirnaahomiin oolanii ergamoota wajjin beela'anii dadhabanii tunatti dhageessisaa mana Phexros dhaqan. Yeroo achi dhaqan amaatiin Phexros dhukkubsataniitu ciisu. Bobaan qabatee dhanni isaanii hin boba'a. Yeroo sanaa dhanna gubaa kana keessatti qabamanii utuu isaan ciisaa jiranii achitti amaatii Phexros arge. Gooftaan Yesuus Kristoos akkas jedha. Dhaqeetu harka amaatii Phexrositti bu'ee isheenis kaatee isaaniinis tajaajilteedha. Seenaa gabaabduu kanarraa waan gurguddaa sadii baranna. Tokkoffaa. Har'a jireenyi ilmoo namaa ka'ee akkan tajaajilleef, ka'ee akkan sochooneef, ka'ee akkan carraaqneef, ka'ee bu'aa buusee bu'aa akkan buufanneef wanti isarratti dhiibbaa godhu, wanti isarratti ba'aa ta'u dhukkuba wanti jedhamu jira. Dhukkubni kun ilmaan namootaatiif hidhaadha. Yaaddoodha. Dhukkubni kun ilmaan namootaatiif qambarrii hamaadha. Gooftaan Yesuus Kristoos dubbiisaa keessatti wanti inni nu barsiisu keessaa inni guddaan maayini? Qambarrii kana cabsuu dhufe. Hojii seexanaa diiguu dhufe. Dhukkubni nama keessaa booddeetti nama hambisa. Dhukkubni hiriyoota keessaa cabsee manatti nama deebisa. Dhukkubni hamma humna keenya akka nuyi hin hojjanneef hin carraaqne jireenya keenya gabaabsa. Humna keenya nu keessaa xuuxa. Isa kanammoo kan hojjetu seexana. Waaqayyo dirreetti nama bobbaasa. Hojiitti nama erga. Ergeetumoo namaan hojjeta. Hojii seexanaa ilmoo namaa kiyyoo keessa galchee akka namni hin fiigne, akka namni hin carraaqne, akka namni bu'aa buusee bu'aan buufanne waan godhu hojii seexanaa hin diiga. Torban kana achi magaalaa Atlaantaa Joorjiyaan ture mana koo waldaa tokko ganama tajaajillee waaree booddee immoo waldaa afaan Oromoo dhaqne. Waldaa afaan Oromoo dhaqne achittitu sagadaa jirru obboloota keenya Oromoota baay'ee wajjiniin Atlaantaa keessatti faarfanneetu Waaqayyoon kadhataa jirru. Lubni waldaa sanaa lubni Alamuu Sirneessaa lallaba dinqii lallabanii ittiin nu eebbisan. Lallaba sana keessatti cimsanii waan tokko jedhu turan. Ilmi Waaqayyoo Yesuus hojii seexanaa diiguu dhufe. Ilmi Waaqayyoo Yesuus hojii seexanaa diiguu dhufe. Ilmi Waaqayyoo Yesuus hojii seexanaa afurri qulqulluun ergaa sanatti quba qabeetu na eebbisa ture. Har'a waan tokkoon sittima. Akkati manatti haftu, namaan akkati hin qixxaanne, hiriyoota kee keessaa akkati cabdee haftu suusiidhaan, dhukkubaan, idaadhaan, yaaddoodhaan, hiyyumaan, gabrummaadhaan, cubbuudhaan, waan adda addaatiin hojiin seexanaa hin diigama. Isa kana kan diigu irree Waaqayyooti. Isa kana kan diigu ilma Waaqayyooti. Isa kana kan diigu wangeela Waaqayyooti. Isa kana kan diigu hafuura qulqulluudha. Hin gowwomin. Waan kan biraas hin abdatin. Kan kana nurraa diiguu danda'u, kan kana nurraa cabsuu danda'u waan gadi nu qabe. Waan gadi nu qabe. Dacha'ee kan nurra taa'e. Hoomaa hawwaannisaa ta'ee kan nu qorqu. Bara baraan kan nu boossisu. Bara baraan kan nu bittinneessu. Bara baraan kan nu hacuucu. Bara baraan kan tokkummaa nu dhoowwatu. Bara baraan kan bilisummaa keenya haqooqu. Irreen Waaqayyoo nurraa cabsa. Isa kana amani hojii seexanaa Waaqayyoon diigaa. Haati amaatiin Phexros hin ciifti. Namaan qixxaattee hojjechuu dadhabde. Fiigdee mannaa guddadhabde. Bu'aa buustee bu'aa buufachuu dadhabde. Nama keessaa cabsee kan hambise dhukkuba seexanni fideedha. Sanarratti gaayeedha. Dubbiin lammaffaan Iyyeesuus Kristoos dhufeetu harka isheetti bu'eedha. Baay'ee kan na dinqu. Maaliif mataatti hin buune? Maaliif miillatti hin buune? Maaliif dugdatti hin buune? Namni kun nama hojii turte. Harka isheetu harka toleettiidha.
jedhee tana namana. Nyaata isheen hojjettu, akkaataa isheen mana qulqulleessitu, akkaataa isheen itti uffata miiccitu, akkaataa isheen ittiin namoota Waaqayyoo tajaajiltutu dinqiidha. Harka ishee barbaada. Seexanatu harki ishee akka hojiin hojjenneef waan hidheef Iyyeesuus Kiristoos isa seexanni hojjechuu barbaade harka ishee laaffisee hidhee teessisuu isa barbaadetti dhufeetti bu'e. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Har'a jabina kee, humna kee, ija kee, kaayyoo kee, ulfina kee, qabeenya kee, namummaa kee isa gaccabsu sana Iyyeesuus dhufeetu itti bu'ee sirraa kaasa. Iyyeesuus dhufeetu itti bu'ee sirraa diiga. Aman isa kan harka isheetti bu'eedha. Warri harki isaaniitti bu'ame yeroo hundumaa uummata injifannoo ta'u. Namoota hundumaa keessaa Yoosef maaliif fuudhame? Harka isaatti eebbifamaadha. Wanti inni itti bu'ee hundinuu eebbifamaadha dubbiin Waaqayyoo. Yihudaan dirree waraanaatti ba'ee moo'amee hin beeku. Mucaa xinnoon sanyii Yihudaa keessaa kan dhalate Daawit furgiggistuudhaan dhagaa darbate hamma funyaaniitti waraana hidhate. Leenjii kan qabu goota warra Filisxeem dhagaa tokkoon adda keessa dha'ee gombise. Goota waan ta'eef miti, leenjii waan qabuuf miti, harka isaatti eebbifamaadha. Macaafa qulqulluu seera uumamaa boqonnaa 49 irratti harki Yihudaa diinota isaa irratti eebbifamaadha jedha. As galagalee yoo darbate dhagaan dhooftee adda diina isaa keessa buufti. Baay'ina miti, jabina miti, harka kee duwwaa Waaqayyo haa eebbisu. Adda diina keetii dhooftee gombifta. Waaqayyo akka kanaan si gargaara. Gaara si fuuldura jiru hin diiga. Museen harka isaa gaafa diriirsu galaanatu gargar cite. Maali doozariidhaan dhufee daayivartu godhee bishaan kana jiksee lakki harka Waaqayyootu harka isaa wajjiniin ture. Harki Waaqayyoo yeroo harka keetii wajjiniin ta'u macca Saaxinaa'el bittinneessita. Bara kana dhaloota nu gidduu jiru harka dhaloota kanaa haa eebbisu. Yoo nagade haa buufatu, yoo barate haa duroomu, yoo fiige namni san caalin, yoo dirree waraanaatti ba'e diina haa gombisu. Harka dhaloota kanaa Waaqayyo nuuf haa eebbisu. Harka dhaloota kanaa Waaqayyo nuuf haa dibu. Kadhadhaa isa kana. Bara baay'ee qonnee hammachuu dadhabneerra, nagannee buufachuu dadhabneerra, barannee iddoo ga'uu dadhabneerra, fiignee galma ga'uu dadhabneerra. Wanti baay'een karaatti wanta hambisu. Achi geenye gaafa jedhu karaatti hambisa, bira geenye gaafa jedhu karaatti buta. Soomaaf saganni kun isa kana cabsa. Afuura karaatti hambiftu, afuura ilmaan namaa nama keessaa cabsitee hambistu isa kana Waaqayyo hin cabsa. Isa kana amaniiti Waaqayyoon kadhadhu. Erga harka ishee eebbisee booddee dubbiin Waaqayyoo baay'ee na gammachiisa. Siree irraa kaatee tajaajiluu jalqabdeedha. Eebbifamuun kee, fayyuun kee, bilisoomuun kee, badhaadhoomuun kee, gargaaramuun kee, injifachuun kee, qabbaneeffachuun kee, fayyuun kee kaayyoon samaayin ilmaan namootaa tajaajiluudhaaf, hiika fiduudhaaf, jireenya namaa eebbisuudhaaf, jireenya namaa keessatti hojii hojjechuudhaaf. Oo haleluuyaa! Barri fuuldura keenya jiru dhaloota kanaaf bara hojiiti. Inni booddeetti si hambisu, inni harka kee booddeetti hidhe harka Iyyeesuusiin dhaama. Harki keen fayya. Kana booddeen hojjetta. Bu'aa buusta, bu'aa buufatta, Waaqayyo si eebbisa. Kananatu jedhe miti. Wangeelli Maatiyoos boqonnaan 8 dhuga baatuu kooti. Yoon sobe wangeelli Maatiyoos boqonnaan 8 dhuga baatuu kooti. Waaqni nuyi har'a jilbeenfannee kadhataa jiru. Garaadhaa gubannee tsoomnee kadhataa jirru. Waaqni nuyi fuuldura isaa foqoqaa jirru nun qaanessu. Bara kana keessa harki dhaloota kanaa hin eebbifama. Harki dhaloota kanaa hin nagada, hin qota, hin adeema, hin hojjeta. Akka durii wanti karaatti hambisu hin jiraatu. Ana baareera. Maqaa Iyyeesuusiin kan irraa cabee haa ta'u. Akka galma geenyuuf, akka bira geenyuuf, karaatti hambiftuun, gabaabsituun, kuttuun, moortuun maqaa Iyyeesuus Kiristoosiin buqqee hallayyaasi olitti gadaadhe dhimu. Harki Waaqayyoo harka keetti bu'a. Yeroo sana harki keenya hinbifama. Barri fuuldura kee jiru bara hojiiti. Jabaadhaa! Soomaaf sagada keenya itti fufna. Guyyaa 21 har'a guyyaa 6ffaa irra jirra. Boris erga gara biraadhaan an gara keessanitti dhufa. Ammasittuu baay'ee akkan isin jaalladhu beektu. Nagaadhaan naaf bubbulaa. Kadhata keessaniin isinis nu wajjiniin ta'a. Nus guutummaatti isiniif kadhanna. Guutummaa addunyaa irraa kadhannaa kanaan nu duukaa bu'aa kan jirtan jabaadhaa. Jaanuwaarii 31 hamma ililleedhaan galateeffannutti kadhannaa keenya itti fufnaa.
barana barana waqayyo wajjini walitichinne jirra barana waqayyo wajjinin walqabanne jirra barana harkisa harka kenya ebise jirra barana hidan kenyaf gudunfan kenya hini kama barana boichi kenya hina kama barana sire rautalle kana barana harki kenya hin ebifama amani waqayyo tichich wangela ke qabad garafula durat ademi waqayyo si wajjinin jirra kadata kan biraf irga kan birad amolar ginutti naga naf bubula amen.